once he'd started kicking a ball. In Portuguese, when you kick with the foot, called pé. Maybe because I made some mistake, I didn't kick well, they said Pelen. I fight with everybody, no, my name is Edson. Nobody has scored more goals for Brazil. Nobody captivated the fans quite like Pele. Facing him was to face a phenomenon. After his career ended, Pele took on all sorts of roles. The 1981 film Escape to Victory saw him alongside Michael Caine. Go. After giving me ball, here I do these. Go. I thank God I complete my trophy home. I have everything. Okay? Thank you very much. There had been numerous health scares and hospital stays. But his family were always keen to share with the world how he was doing in what he called extra time. There have been so many greats to grace the game: Maradona, Cruyff, Puskás, Bobby Charlton, Cristiano Ronaldo and Lionel Messi. But none of them have won 3 World Cups. Pele was the one, an icon of the 20th century. Ashamaa jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya nageenyi keenya kan jaalalaa bakkuma isin jirtanitti isin haa gochaa odeeffannoo ispoortii fi seenaa taphattoota addunyaa beekamoo irratti odeeffannoowwan nuti hojjennu namoonni dhaggeeffachuu barbaadan chaanala keenya subscribe godhaa jechaa odeeffannoowwan qabannee dhufnetti isin dabarsina. Taphataan seena qabeessi Biraazil mootii kubbaa jedhamuun yaamamu Pelen ganna 82tti du'aan boqochuun isaa dhagahame. Taphataan seena qabeessi Biraazil Pelen umrii waggaa 82tti du'aan addunyaa kanarraa kan boqote waggaa ta'u namoonni baay'een taphattoota kubbaa miilaa addunyaan agarte keessaa taphataa goota jedhanii akka malee isa waamu. Bara turtii isaa keessatti seenaa taphattoonni kaan hin qooddanne hedduu taphataa hojjetee hoggaa ta'u. Pelen taphoota 1363 irratti galchiiwwan 1282 galchuun riikardii addunyaa qabatee jira. Galchiiwwan kanneen waggoota 21 yeroo taphatetti kan galmeesse hoggaa ta'u lakkoofsi kunniin taphoota 92 irratti galchiiwwan 77 biyya isaaf galmeesse keessatti dabalata. Taphataan waancaa addunyaadhaan yeroo 3 ol kaasee seenaa kubbaa miilaa keessatti Pelee qofa hoggaa ta'u. Pelen bara 1958, bara 1962 akkasumas bara 1970tti waancaa addunyaan irratti wal morkattuun biyya isaa Biraazil waliin ol kaasee jira. Bara 2000tti ammoo taphataa jaarraa kanaa jedhamuun jarmee kubbaa miilaa addunyaa hoogganu fiifaadhaan kan badhaafame hoggaa ta'u torbaan darbe Peletti kaansariin hammaachuudhaan hospitaalli inni itti yaalamu kan magaalaa Saa'oo Pooloo jiruun ibsa baaseen beeksisee ture. Pelen dhiyoo erga hospitaala seenee torbaan 3 ol ta'e kan ture hoggaa ta'u hospitaalli Israa'eelittaa Albert Einstein ibsa baaseen Pelen kalee fi onneen isaa haalaan hojjechuu didaniin wal qabatee kunuunsa guddaa barbaadamu sababa kaansariin itti hammaatee jechuudhaan himaa ture. Ammaan tana ammoo goonni kubbaa miilaa fi mootiin kubbaa addunyaadhaan Pelen du'uu isaati kan gabaafamaa jiru. Du'aan Pelen addunyaarraa godaanuu booda wal qabsee taphattoonni beekamoon addunyaa jaarmiyaaleen addunyaa hoogganoonni qaamonni adda addaa hundi gaddeetti dhagahame kallattiiwwan adda addaatiin ibsaa kan jiran hoggaa ta'u injifataan waancaa addunyaa bara kanaa Lionel Messiin yeroo nagaan boqodhu joon taphataan addunyaa irratti maqaa guddaa qabu Cristiano Ronaldoon gaddeetti dhagahame ibsuun isaa mul'ate. Akkasumas ijoollee lafaa dhufaan maqaa guddaa addunyaa irratti horataa jiru Kylian Mbappe'nis gama isaatiin gadda isaa yeroo ibsatu taphattoonni addunyaa irratti dhageeffamummaa olaanaa qaban hedduun isaanis Pelen hojiilee kubbaa miilaa keessatti inni hojjete hedduu kan dinqisiifatamu ta'uu kaasuudhaan isa immoo if biraa dhabutti gaddi guddaan itti dhagahamu isaanii ibsaa jiran. Biyyoonni liigileen kubbaa dhaabbileen jaarmiyaaleen adda addaas gadda isaanii kallattiilee adda addaatiin kan ibsan hoggaa ta'u. Pelen galmee dinqisiisoo addunyaa irratti hojii kubbaa miilaa keessatti hojjete nama galmaa'e wajjin wal qabsiisee dhaabbanni namoota dinqisiisoo addunyaa kanaa galmeessu Guinness World Records gaddeetti dhagahame ibsuun isaa haaluma kanaan mul'achuun danda'amee jira.
Gama biraatiin akkuma Messi fi Ronaldotti gara fuula duraarratti dorgomtoota cimoo ta'an jaanii warri eegaman Haalaandii fi Mbappe'n seenaa galmeessuu itti fufani. 20 kan galche Haalaand PLC keessatti seenaa kan galmeesse waggaa ta'u Mbappe'n ammoo PSG baraaruunsaa mul'ate. Erling Haalaand seenaa Pirimeer Liigii keessatti taphataa jalqabaa tapha muraasaan goolii 20 galche ta'uun seenaa isaa galmeesse. Kilaba biyya Jarman Dortmund irraa Manchester Citytti kan makame taphataan cimaan lammii Noorweey Ingilaand Liidsitti dhalate kun taphoota 14 taphatee goolii 20ffaa isaa eda garee abbaan isaa dur taphataa fi tureem Liidis irratti lakkoofse. Sitiin tapha dirree Iilaand Rooditti imalee taphateen boqonnaa dura Liidisiin qoramus boqonnaa booda yeroo dabalataa kenname keessatti goolii Roodiriin lakkoofseen lubbuun itti deebite. Boqonnaa booda Haalaand daqiiqaa 51ffaa fi 64ffaa irratti kubbaa Geerlish mijjeessee dabarseef goolitti kan jijjiire waggaa ta'u garee abbaan isaa taphataa fi ture akkasumas ijoollummaa isaa irraa qabee deeggaraa guddate dabrees garee kanatti makamuudhaaf dhiyaatee ture irratti goolii galcheen gammachuu isaa garuu hin ibsanne. Gooliiwwan Haalaand lameen garuu Sitiin garaagarummaa kilaba liigicha dursaa jiru Arsenaal waliin qabu gara 5tti gad bu'ee jira. Ofii ammoo seenaa liigicha keessatti taphataa saffisaan goolii 20 lakkoofsiseem akka yaadatamu galmaa'ee jira. Seenaa liigichaa keessatti goolii 20 saffisaan kan galchee tureem Keevin Filiippii waggaa ta'u innis taphoota 20 takka booda itti aanee ammoo Farnaandoo Toores taphoota 27 booda. Waayilaan isaa Siitii 16 ta'an waancaa addunyaa Qatar irratti morkachuudhaaf yeroo sokan biyya isaa waliin hiree dorgommichaa irratti hirmaachuu kan hin arganne Haalaand dorgommicha halaalaa hordofam aarii isaa liigichi yeroo deebi'u ba'achuudhaaf qophaa'aa ture. Gama biraatiin ammoo Niimaar kaardii diimaadhaan dirree keessaa yeroo ari'amu Mbappe'n PSG baraaruun ifatti mul'ate. Waancaa addunyaa booda liigiin jalqabaa Faransaayis taphoota keessummeessutti kan deebi'e waggaa ta'u liigicha dursaa kan jiruu fi falmattoota waancaa addunyaa lameen Lionel Messi fi chaampiyoonaa barakaanii Mbappe'n kan of keessaa qabu PSG'n liigicha dursaa jira. PSG'n waancaa addunyaa booda tapha isaa jalqabaa roobii kaleessaa chaampiyoonaa addunyaa kan ta'e Messi malee kan taphate waggaa ta'u tapha kana irratti Biraazil kan waancaadhaaf osoo eegamtu Kirooshaan injifatamtee walakkaa xumuraa osoo hin geenye haftee waliin gaddaan kan deebi'ee taphataan biyyattiidha. Niimaar kaardii keelloo 2 erga argatee daqiiqaa 62ffaa irratti dirree keessaa ari'ame. Niimaar jalqaba badii taphataa irratti dalageen kaardii keelloon kan kennameef waggaa ta'u achi ammoo daqiiqaa 62ffaa irratti rukuttaa peenaalitii argachuudhaaf murteessaa taphichaa dogoggorsuudhaan kaardii keelloo biraa argatee dirree keessaa ba'e. Staarsbargiin olaantummaa taphaa jalaa fudhatamee kan ture PSG'n daqiiqaa 96ffaa irratti rukuttaa peenaalitii argameen Mbappe'n lakkoofseen 2-1 injifatee liigicha dursuu itti fufe. Niimaar PSG erga dhufeem kaardii diimaa isaa 5ffaa guyyaa kaleessaa kan fudhate waggaa ta'u Messiin injifannoo isaa waancaa addunyaa booda torbee dhufu gara paasitti akka deebi'utu dhagahamaa jira.